أنا فبنا مزة وليد فيني دقيني دقيسنا فكاتا وليد فيني Sifu'e badulata, sifu'e badulata, sifu'e badulata, jalalan kan kotata. Jarri akka bilisan jidduu seenee isaan lamaan walitti buuse isaa guddaa akka waraabiyaa san godni isa fuudhee goda barbaadaa jira. Artii Ibrahim Abdallaatiis baar biraa bakka hin qabu. Biyya tana keessaa yoo baafatan malee ammaas baar yoo manatti deebi'e ana mala baariin beeka. Hoggaa jaartii taasan biratti deebi'e. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota Najjaashtuu jirra jirtu isiniin jecha akkuma beekamu walumaanuu baga jiraanne akkamiin nagayaa fayyaa isiniin jecha asumaan daawwattoota fi hordoftoota keenya irraa waa'ee gartee takkaan dubbachuu deemaa waa'ee yuutubara Yaman kanarraa warroottan dhiirarraa gartee jaarsaa fi jaartii jidduu seenu warri jaarsaa fi jaartii jidduu seenu akka aartii Ibrahim Abdallaatii fi Balloo Shoow jaarsaa fi jaartii jidduu seenanii Balloo Shoow yeroo takka baar fakkaachaa yeroo takka fatiyaa fakkaachaa nama fatiyaa fakkaatee asumaan deebi'ee achiin baar foosisuudhaaf sochii godhaa jiru. Baariif yeroo takka ililliidhaan adanitti erguu deemaa baar adanis saafaree jechuudha. Baar deemee adanis saafaree adanittiin jala erguu deemaa jee haasee garuu Balloo Shoow haasoo inni karaa dhiirarraan fakkaatu dhalarraa fakkaata malee jaarsa jaartii gartee walitti deebisuudha qaba malee haala tola yaadee walitti deebisuu qaba malee adda baasuudhaaf sochii godhaa jira. Garuu haadha manaa baarii tabiraaf finnaa tabiraaf fuusifnaa jee dubbataa. Ta ilmoo guddiftu fuusifnaa ta ilmoo namaa guddiftu hin jirtu dhalan yoo hangam feesis jaalattee gartee ilmoo namaati wajjin tasi guddiftu hin jirtu. Ilmoo namaa yoo si jaalattillee garuu ilmoo ta'e hin jaalattu. Ilmoo ta'e ni akka hiyyeeyti akkasin laalti. Rabbiin gartee nama jaarsa jaartii nama wal dhabe dhiisi nama biraatu yoo walitti fiddee gartee walitti araarsitee su'aabaa akka karaa rabbittillee haasoo kana balloon akka gartee Balloo fi aartii Ibrahim Abdallaa akka gartee haasoo kana keessaa dhaabbatan. Mee amma jarri kun dhiifama walii godhanii nuti ani abbaa Hamzaatii haadha Hamzaatii isumaa wajjiniin jiraadhaa jechaa jira. Jarri ammaan tana waliif fayyuu fi ifumaaf gartee akka gartee cilee bishaan buutetti gubatanii hafanii. Arrallee aartistii Ibrahim Abdallaa mana isaa dhufeetiin mana isaatii dhabee dhugaan itti majee gartee isa duuba haasa'u miti manuma isattiin wanni karaa sun sirraan bareeddu. Jarri kun jaarsaa jaartiidha. Amata meeqa hojii jiraachuu jiranii. Ilmaan meeqa hojii qaban ilmaan 4 hojii qabanii. Jara kana gartee isin adda baasuudhaaf waan akkanaa hin yaadinaa jeetiin gartee qobboowwatu dhufee mana isaatii arrallee mana isaatii dhabee dhugaan itti majeeti. Balloon kalee galgala jee jalaan arguu deema. Inni kun balloon kun keessaa'u nama gartee fatiyaa wajjinis gartee yeroo takka gama fatiyaa godhee fatiyaadhaaf lolaa ture. Deebi'ee isi garagalee isumarra fuusee yeroo ammaan tana nama gartee duraanuu nama atiin nama kiyyattee sanaaf qabdee isaaf wanna jettuutu isaaf mormituutu deebi'ee miidhaa sirra fide malee namni sin beeyne sin madaalinii jette Oromoon. Balloon kanamaafuu takka fatiyaa goraa takka baar goraa hojjeta. Deebi'ee gartee shira kana jaarsaa jaartii hedduu yaada. Jarri kun amma walitti deebi'uu fi mee gaafa baar mana gale waan dubbatu laalla. Baar garuu araarama gaafachaa jira. Haati Hamzalleen akka deebi'u abbaa mana kiyyaati ani isa malee naman qabu jetteeti dubbattee viidiyoo maduraa takka keessatti illee naman qabu jettee akkasumatti innilleen dhiifama kana gartee niin godhaafi kana godhee niin deebi'aa adanittiin saafaree jee gaafa gartee baar deemee adan sanii dhufe waan dubbatu laalla. Balloon akkumatti gartee fuula isaanii dhaqee dhaabbatu laalla. Garuu daawwattoota fi hordoftoota keenya asumaan dhaamaa fi balloo dhalaa fi dhiirte
ballooshaw nama jaaniin kana dhalaa fi dhiirtii halaalatti birraa eeguudha qabdanii halaalatti birraa eeguu qabdanii isin jaa inni kun nama akkanaati nama gartee jaarsa jaartii adda baasuu yaadu bakka harkatti saahiban ta'u namni kana huliifillee isiniifin dhaama karuma kanaan saahiban godhatinaa isallee dhaqeetiin mana dhaqee ittiima aartii qobbo'uut mana isaa dhufeetiin mana isaati amma dhabee warreen dhalaa itti dhiisii dhalaan ni dhalaadhaa hawaasa itti hoo inni waan dhiirummaa sanaa guutu inni dhiiraa mitiyu balloo fi aartii Ibraahim Abdallaa gartee isaan dhiiraa mitiyu isaan dhalaa irra hoyyaa hunjaa'u dhalaanuu gartee dhiira hinfuuse dhalaanuu dhiira gartee hinfuusifte obboleettiinuu gartee yoo jaartotee san deeffadhu jettiin malee haadha ilmaanii kanarratti nama gartee obboleessii yoo gartee dhalaa takka fuudhee irraa dhalee ilmaan qabaate yaaboo jaartomatee tanaa ilmaan si hojii guddisa malee jaartiin biraa ilmaan si hojii hin guddiftu jaartomatee tana jabeeffadhu jetteeti gorsiti obboleettiin namaa hojii dhalattee garuu inni kan dhiiraa dhiirti gartee humaa namaan goone waa takka hin gootu dhufee huccuu ijoollee sanuu irraa miicuuf hanguma gartee inni fuudhu sanuu ijoollee namni manatti hanguma baar gartee deemee fuudhu sanuu ijoolluma sanuu namni mana itti walitti qaqqabee nyaata dhugaatii yoo itti kannuu hin jiru kanumaafuu asumaan dhaamsa nama huliitiifillee oromoo huliitiifillee gartee dhiirasiin fuusee jettu dhiirasiin fuusaa jaartii ta'e tana dhiisii biraa deem jettu hin fudhatinaan isinin jaa jaartomatee kan taqabdan tana ta ilmoo waliin qabdan tana jabeeffadhaa fuudhuu feetanillee gartee fuudhuu feetanillee warri fuudhuu feetanillee jaartii teessan ta duraan qabdan tana hayyamsiisaa mari'achiisaa fuudhaa yoo jaartiin mana keessaa si hayyamte fuuta malee akkanuma gabbaatee gartee niin fuudha qaayiba badaa akka balloo kana faa saayii beettanii qabattanii hin deeminaadha akka nama ilmaan hiyyoomseeti gartee ilmaan hiyyoomsinaa isiniin jaa bima kanaan dhaamsa kanaan isinii dhaaba daawwattootaa fi hordoftoota keenya amma gartee gaafuma baarees saafaree jira adanis saafaree adanii amma torbaan kana keessa dhufuu fi balloon fakkeenyaaf balloo fi aartiin Ibraahim Abdallaa baar mana isaatti deebi'uu fi torbaan kana keessa deebi'uuf deema gaafa inni gartee inni san deemee adan sanii dhufe balloo shooyis baar biraa bakka hin qabu fatiyaa biraayis bakka hin qabu mee gaafa san balloon ammaa bakka qubatu wallaalee kara deddeemu dhabee goda isa fuudhu gartee seenu gartee hoggo baara ol deebi eessa seena baar mana isaatti deebi'uuf baar gartee galee mana isaatti deebi'ee nagayaan ilmaan isaa keessa jiraachuu fi inni mee yeroo kana eessa dhaqaa goda kamtu isa fuudhaa mee isaan hundi godaa barbaaddatanii kanaan dhaamaaf biyya tana keessaa yoo baafatan malee ammaas baar yoo manatti deebi'e ana mala baariin beekaa hoggaa jaartii isaa san biratti deebi'e kanaahu hin dhiisu inni isaanuma kanaahu hin dhiisu magaalaa sana keessaa baafachiisa kophee dhaba sanuu Ibraahim illee hoggalaalan affalliidhaati balloon guddaa sanii aartiin Ibraahim Abdallaa fiigee baafachuu danda'a fiigeeti balloon kara fiigee baafatu yoo dachii dhoofatee gasseene malee balloon kara seenu ni laalla waan karaa adan saafaree fi gartee usee hotee malee saafaruufin deemaa jee eega dabarse booda hin deebine bilbilli isaa ilaangaa ammaa hin dalagu gaafa inni gartee dhufee mana isaa kanatti deebi'ee balloon kara seenu goda seenu haa barbaaddatu daawwattootaa fi hordoftoota keenya gaafa gartee baarii fi fatiyaan walitti deebi'aniis isaan jidduu dhaqeetiin isaan torbaan kana keessa deebi'uu fi inshaallah yoo rabbi torbaan kana keessa deebi'uu fi gaafa isaan walitti deebi'an isaan jidduu dhaqeetiin hamdii gartee nagee jaarsaa fi jaartiin walitti qabansan aarri nama jidduu hin dhufne hin qabu arrabaa fi ilkeen waluma dhooyitiif gartee isaan lamaan walitti aaranii kanumaafuu kana keessa haasinni sheeyxaanni gurguddaan adda addaa ibliis hajaaniin san jidduu sasseenee jarree akka ibliisan jidduu sasseenee isaan lamaan walit buusee lamaan bira dhaqee isinii viidiyoo isinii waraabaa daawwattootaa fi hordoftoota keenya asumaan assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuun isiniin jaa nagayaa fayyaa naataa bakka jirtanitti asumaan dhaamsa dabarsaa fi isiniin jaa aartii
Abrahaam Abdullaa fi Balloo Shoo. Kanaafuu daawwattootaa fi hordoftoonni keenya asumaan dhaamsaan isinii qabu. Nama akkanaa ka biraa ka gartanillee dhaamsa kheyrii akka yaadu dhaamaan malee sharrii tanarratti hin gorsinaan isiniin jaa. Asumaan laayikii, sheer, sabiskiraaybii godhaadha.